Qaqqaali hundi keessanuu akkam jirtan ilmaan Oromoo babbareedaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Isiniin jechaa karaa haasawa seenne jechuu ammaan tana. Dhimma diinagdee fi siyaasaa jiru irratti xiqqishoo yaada isinii kaasuu barbaada jechuu. Dhimmi jimaa namni keenya wanni hubatuu qabu. Gizee hunda amatatti gizee takka ni ka'a. Amatatti yeroo takka ni ka'a maaliif ka'a ka jedhu kana beekuun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Kuni nuuf jibba jibba daangaa dabre jibba hamaa. Tokko maal jedha beektee dhiyoon tana daafkaan ilkee qarraanfaadha tokko. Siyaasaadhaa wajjin waliin qabsiisin dhimma jimaa sheekaa gaafate adeero. Kokkee nama miliyoona 20 oliitii bar. Diinagdee biyya kanaatii bar jimaan. Siyaasaa wajji maaliif waliin qabsiif? Sheekaa gaafate siin jaa gowwaa hordhamaadha. Nama kokkee nama miliyoona 20 qabe siyaasaan kana caale maaltu jira? Gabra. Sheekaa gaafate kun dhimma siyaasaatii hojii waliin qabsiisin jira. Dhama'a dhama'a badawa adeeroo kiyya nuti ni qamaana. Mee Harargeen qama'uudhaan kutaa biraatii fi Harargee amma yoo wal bira qabde Harargeen 15% qamaati adeero. Ni daleeddi. Bizinasa waan kana daleedee gurgurti malee Harargeen Harargeerra isintu qama. Ilmaan keessantu qama. Nurra warri akka biddeena jimaa nyaatu eenyu isin. Nuti ni tolchina waan kana harka keenya nyaatu bizinasa nu beeka dalagaa nu beekaa tolchina. Dhaqiun oorroo abbaa kiyyaa dhaqi. Akkatti muka urata keessaa ol dhaabbate akka qash godhuu natti hin dhiisu abbaan kiyya. This is business. Ka gurguraati jaa. Harkoo jalaa xiqqisho harkoo coccoronnee qamaan. Akkaataa itti guddanne kun this is business nuuf. Nurra isintu qama. Warabbil ka'aba namni jimatti bobba'e. Harargee daran nuti oomishne daleena business gurgurra. Ka jimaa nyaatu kutaa biraati adeemu. Maa kijibdan? Maa kijibdan? Gama feeten qottu. Sheeticha tokkoon dhagee ammas. Kamataan dhangaggaa'e tokko. Kamataan dhangaggaa'e. Halkanii fi guyyaa addan beekuu namni qama'u. Kamtu fayyaa qaba bakka tanatti? Amma qamootti hin jiran. Qamootti hin jira halkan sa'a takka. Kami amma jazbaan? Isa jechuun halkaniif guyyaa adda hin beekne. Amantii musliimaa keessatti kijibaa namarra kaahuun cubbu. Dilii gurguddoo nama diin islaamaa beeku. Jimaan kun arraan dhufe. Dhimmi jimaa arraa miti. Kun siyaasa. Siyaasaa miti naan hin ji'ina. Na danfisa namni siyaasaa miti naan jiru. Siyaasaa waliin qabsiisinii namni jiru. Hokkee uummata nama miliyoona 20 qabdee siyaasaa miti gisee naan jettu sheekaa gaafii gaafatee dhimma jimaa. Dhimmi jimaa dhimma salphaadha. Nuuf diinaggeedha biyya kanaafis diinaggeedha. Ija sanii ilaalamuu qaba. Qarraanfaa ilkee daafkaadha. Namni okay. Amma fakkeenyaaf jimaan haraama haa ta'u faayidallee hin qabaatin insha Allah. Uummata miliyoona 20f diinagdeedha qabeenya isaaniiti haa jennu. Haa dhiisnu jimaa kana mee fakkeenyaaf. Maal qopheessite uummata miliyoona 20 kanaaf? Wanni ati qopheessite maali? Qarraanfaa ilkee daafkaadhaa buda budaa jiruu namaa. Nuti bar Oromoo fi Oromiyaa miti bar Itoophiyaa jiraachisnaa bar nuti. Itoophiyaa jiraachifna. Namni sammuu isaa bilisa godhee yaaduu qaba. Garbuun akooytee gurraachomsitee qoree gootee bulchitee ganama dugda si farshaansitee ofirra hojjette. Biiraan maalirraa dalaga? Biyya tana keessatti garbuun nyaataaf hin oolu bar parsantii guddaa biiraaf oola. Eenyu qiccataa bula? Jimaan bar baala baala. Goommanni kam? Ka garan nyaattu adeera goommana nyaattee ni beektaa warri goommana nyaattan. Koomantii jalatti. Siyaasaa wajjin hin qabsiisin sheekootii gaafate. Fannisi sheekootii adeero siyaasaadha. Dhimma lubbuu nama miliyoona 20ti kun. Waan bocolli qoosuunii miti kun. Osoo jimaan kun ija hashiishaatiin ilaalame sii galee uummata miliyoona 20 kanaaf maal qopheessite ati? Daafkaa ilkee qarraanfaadha bulgu. Dhugaa walitti himuun hedduu barbaachisaadha. Bultii nama hedduu diige. Namni jimaa qamoo halkanii guyyaa adda hin beeku. Aboo halkaniif guyyaa adda sin beeksisin ati. Jaamaa kuduraa, jaamaa majuuj. Soba guddaa akkanaa kabaa'ira namarra kaa'uun cubbuudha. Bultii fi jireenya keessatti uummata Harargeerra namni jaalala beeku hin jiru. Shaarukii fi Kaajaljii gizee karaa hojii deeman jaarsaa fi jaartiin gizee wajjii rafan. Mi'aa urgaa afaan isaanii. Jimaan bar ifiifuu yaraasuu xaran አለው ሽታ mataa isaa qaba. Jimaan bar urgaa mataa isaa qaba. Namni mana keessa taa'ee qamu gizee ati alaa ol seentu foolee mataa isaa qaba jimaan. Jimaan anas taa'ee afaan hin qamu. Urgaa mataa isaa qaba. ወዝ አለው, bifa qaba. Nuti jimaa qamaa'uudhaan wanni nuti dhabne maaltu jira? Wanni isin harkattanoo maaltu jira? Barumsa barattanii isin fanniftanii nuti hin fannisin maaltu jira? Aangoon isin biyya tana keessatti argatanii nuti hin argatin maaltu jira? Jimaadhaan wanni nuti dhabne maali? Qama'uudhaan. Qama'uudhaan qabeenyi nuti dhabnee isin harkattan meeqamtu jira? Adeemu. Balance godhi. Ijoolleen teenya xixiqqishoon smart. Ijoolleen amata 7, adeero. Wanni keessan ama 30 haasawurra ijoollee teenyaatu smart dha. Ijoolleen amata 7 Harargee በጣም smart ናቸው. Genius. Hin beekon. Jimaa kana tokkotti qarana fakkaata. በጣም smart ናቸው. Hojii hoo sirriitti dalagan. An uummata akka uummata Harargeetti daaga hidhu nagatan gaara qote. Apple dhaaba gaara gubbaa. Buna dhaaba. Asiin daaroo abboonni irraa kaase. Bookeen kaasi, galamsoon kaasi, darakkuun kaasi. Harargee baatanaan kaasi, Baabbili achiin ol deebi. Gaara qota uummanni kun. Gaara qota. Ededa warri Harargee hidhee nagaree barana. Grader abbaa keetiitiin miti barka qonnee akkasi bareechine. Ededa. Oromiyaan ka akkasi dhuftee footoo kaasu turte. Tiraaktaraa fi makiinaanii miti bara. Helikooптaraanii miti ka daleen. Harka keenyaan daleene dhakaa akka daraddarre. Gaara hidhuu ture dhiqama biyyeetiif, hawaasaaf, lammiif nurra kayaaduu jira adeemu. Nuti bara hin dubbanne. Maali beektaa kaayyoon isaanii? Jimaa keenya tuqanii bu'uuraalee misoomaa Harargee nuuf hin dalagamne jennee gurra qofa kaannee mootummaa kanatti akka yaa'ii kaafnuuf. Siyaasaadha. This is politics. Gabra. Siyaasaa miti naan hin ji'in, sheekaa akkas naan hin ji'in, dhukkuba. Dhukkuba. Waa balance godhuu qaba namni. Waan takka hubachuu qabda. Diinagdee hawaasa gizee dhufee namni kokkee si qabe, atis kokkee qabuu qabda. Kun siyaasaa miti. Jettee wanni hin ji'in hirri hin ji'in, this is politics. Nuti bar bu'uuraalee misoomaa naannoo biratti hojjetame an haalaan na gammachiisa. Baaletti hojjetame u'uu jee namni gurra kaatee gammadu an. Hawaasa kana keessa jibba uumuuf. Harargeen ni didde barana mootummaa kana. Mootummaa kana dura dhaabbachuu dinne. Ni beekan, waan uummata kana kaasu ni beekan. Dhimma diinagdee tokko, dhimma qoonqooti. Hokkee nu qabanii mootummaatu Abiyyiitu bara amma dura jimaan dhoorkaadha jee ka dura jees haa jedhu mootummaadha. Namni ama 18 gadi hin qama'in haa jedhu, seera haa baasu mootummaadha, rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Dhaloota balleessuuf jira, daa'imman balleessuuf jira haa jedhu mootummaadha. እንደ መንግስት ነው የሚያወራው. Mootummaan akka mootummatti haasawu. Lakki ciqilfadhaa haa nuun jedhu, tattaa hundi keessan haa jedhu. Nothing. መንግስት እንደ መንግስት ነው የሚያወራው. Mootummaan ilaalcha waan kanaa qabu jibbiinsa hin qabaatiniif akka Wiiliyaam Ruutoo san ta'uu qaba abbichuunis. Wiiliyaam bara dabre gisee Naayiroobii jiru 5 million dollar jimaadhaaf fund godhe, jimaadhaaf hajee uummataaf kan. News seenee ilaaluu dandeessa ammallee still. Wiiliyaam Ruutoo dhimma jimarratti maal godhee haja'u seenaati ilaala deemaati Google godhee feeta. 5 ሚሊዮን kanneen jimaa dhaabaa diinagdee hawaasaati, qabeenya እንደ ቢዝነስ ነው መታየት ያለበት, እንደ ቡና ilaalcha san ilaaluu qaba mootummaanis. Kabiraa kabiraa badawni jechuun badawni budaan jiruu nama nurra jaalalee of feete si barsiifnaa deemu. Jaartii hojii rafuu kiisiin hofla tapha bashannana yoo feete kottu Harargee sin garsiisaa deemu. Shaaruk ati TV ilaaltu lafa jira Harargetti. Ati Shaarukii fi Kaajal TV'n beektaami lafatti. Wajji taa'uu qofaan kofalee gammada uummanni kun. በጣም ደስተኛ ናቸው. Warra jiruu isaanii gammada, warra jaartiin irraa gammada. Ati haqamaati jaartii gammachuu fidi siifiin gammachiisee si garsiisa. Goflola. Fidi. Fidi, irran sii deema. Torba akka tarreessi irran sii deema. Gabra. Namni jimaa qabu halkanii guyyaa dambee kufoo qirra qaba, kijiba namarra kaa'uu kun cubbuudha. Cubbuu hamtu, islaamummaa keessa wanni akkanaa hin jirtu. Kijiba kaa'uu, waan hin taane namarra kaa'uu, islaamummaa keessatti akkaan jibbamtu. Kijiba namarra kaa'u. Namni qamoo halkanii guyyaa addaan hin beeku. Fooqirraa if darba. Adeero hamataan dhangaggaa'e. Yoo hir'ina dhiigaa qabaatte dachiin siin zoorte dhimma biraati. Kun dhimma diinagdee hawaasa Harargee hokkee qabuuti. Kun jibbiinsa. Jibbiinsatti ilaalama. Mootummaan akka mootummaatti waan fedhe jedhuu danda'a. Hawaasa san kabajee jaalachuu qaba garuu. Diinagdee isaan irratti diinagdee biyya kana irratti isaan support godhuu qaba. Bu'uuraalee misoomaa uummata Harargeetiif hojjechuu qaba. Kun dhimma mootummaati. Ijoolleen amma 18 gadi qama'uun qabdu. Seera jiru yoo baase dasna jaa. Humaa rakkoon qabu. Humaa rakkoon qabu. Kun akka mootummatti dhaloota haa yaaduudha. Kun rakkoon qabu. Biyya hundaa bara. Ameerikas waan hundi drugni ni jira bara biyya hunda. Ijoolleen amma 18 gadi sigaaraan dhugii hin gaddi. Farshoon dhugin jira. Ija drugaatiin yoo namni ilaaleen bara. Kanaaf nuti qama'uudhaan wanni dhabnee isin qama'uu dhabuudhaan isin harkattan hin jiru. Dachaa 100 wal caalla. Nuti qama'uudhaan isin qama'uu dhabuudhaan wanni nu caaltanii nothing hin jiru biyya tana keessa. Hin jiru. Gootummaa fi qabsoos yoo taate gootummaa fi qabsoo Bakar Waaree irraa kaase jaarraa abbaa gadaatiin seenaan nuti hojii yoo seenaanis taate yoo abbaa feete caalle malee abbaa feete gadi miti. Qama'uudhaan wanni nuti dhabne hin jirtu. Kan isin harkattan. As baasu as baasinatti. Sheekootii fi ilmi yoo fiddes nuti diin biyya tana keessatti diin barsiisuudhaan alii fi hanga farra jira. Sheekootii ulamaa'ii gurguddoo nuu qabanuutu isin barsiise. Nuti qama'uudhaan wanni nuti dhabne isin qama'uu dhabuudhaan wanni isin harkattan hin jiru. Yoo akkana dukaakamuu taate malee yoo akkana lafcaaca'uu taate malee bifa hin qabdu. Namni ajaa afaan keetii ni obsa. Ajaa dubbii afaan keetii baatu hin obsu. Gabra. Kanaaf biyya tana keessatti aadaan baratamuu qabu wal kabajuu, waliif qooduu, wal danda'u. Siyaasaa wajji waliin qabsiisin kun dhimma sheekaa akkasi adeera. Viidiyoo amma 3 dura haajii jechuu ture fiddanii maxxansutti hin jirtanii. Juusa godhaati biyya alaa harkaa jee. Abbichuun akkana godhaa jee. Haadha bamu kajimaan jee bara abbichuudha. Faarsee bulaa maa kijibta. Warri jiru eenyu isin malee. Daafka eenyu politics hin kaanu. Nuti mootummaan kuni wandimmeera hojii mee obboleessa kiyya. Abadan Harargeen mootummaa kan dura hin dhaabbattu. Waa hedduu mokkoruu jirtan dinne. Bu'uuraaleen misoomaa isiniif dalagamutti hin jiru Harargeen isin ustaniituma faarsitan isin usaatuma harka namaa dhaha. Kun abbaaleef waan akkanaatti tolchine Hararii waan akkanaatti tolchu jirti. Harargee lixaatii fi tabaa isin usaa rafaa. Waa meeqa nuun jettan cal nutis hin dhaabbannu mootummaa kana dura bu'uuraaleen misoomaa naannoo biraatti hojjetamu kan Itoophiyaa keessatti hojjetamaa jirudha. Nuti positive dhaloonni kun በጣም active nan. Kabaaletti hojjetamu akka Harargetti hojjetametti yaadna nuti. Humaa rakkoo hin qabu. Nu dhaqqaba yeroo nu dhaqqaba. Positive nan. Hedduu positive miti. Warra gammachuu namaaf gammadu miti bineensaa miti. Bineensaa miti Harargeen በጣም positive ናቸው። Anamma kooniidarri Baaletti hojjetame dasna yaa. Isin Harargeen lamaaf isiniin hojjetamne maal harkatte? Ustaniituma harka namaa dho'itan humaa rakkoo hin qabu. Nuuf hojjetama boru. በጣም ብዙ ፕሮጀክት እንሰራለን rakkoo hin qabu. Biyya tana keessaa buqqaatee deemuu hin deemtu biyya tun. This is Ethiopia. This is Oromia. Abbaati. Humaan qabu. Harargee lixaatii fi bahaa keessatti illee Harargee lamaan tokko goonee kooniidara hedduu hojjenna gana. Insha Allah rakkoo hin qabu. Baalelleen biyya teenya. Hararis teenya hundi keenya. This is positive ta'uu qabna nuti. Mootummaa kana nu kaasuuf wanni isin hin godhin maaltu jira bineeyyi. Bineeyyi hin kaanu. Nu malee isiniif hin taatu. Nu malee must go jee namni dachii buqqaasuu danda'u hin jiru. Nuti immoo hin kaanu. Mootummaan kun obboleessa keenya. I love you so much abbichu. Haa maal fidda? Maal fidda? Nuun hojjetamne kooriidariin Harargeef. Jimaa keenya tuyxan hin kaanu. Hayyee maaltu maal ta'e? Budummaa fi wal jibbiinsa nama barsiisu. Rabshaa keessatti በጣም ተጠቃሚ ናችሁ isin. Girrigirriin hattuuf ni taate. An uummata bulguu akkanaan agar girrigirrii warra fadhu. Gizuma takka tasgabbii biyya tanaa warra hin barbaanne. 1 biliyoona shaanxoodhaan fuudhee siin jaa kaanas dhufe. Alamammaar dagguu jee qalli. Biliyoona takka bashaanxaa isaa በዚህ ደረጃ ፖለቲካ ደረጃ tanaatiin gisee compare if godhu. Qara'uu dhabuun hedduu gaarii gisee uummata kana kana agartanii qara'ee warra maqaa barumsaa baatee deemu kana. Kanaaf jaalalaan yoo fedhe wal qunnamtii saalaati illee rakkoo inni qabu takka illee hin jiru jiru. Nuti warra jaalalaan dhalate haadhaa fi abbaa jaalalaan qalulluuqatu. Warra afaan isaanii urgaa'u babbareedaa wal dhungatu mi'aawaa kanarraa dhalanne adeera. Mi'aa akka itti mi'aawu uummanni kun anuma gizee karaa gubbaa ta'anii buna dhuganii walitti haasa'an akka itti natti mi'aawu uummanni argee muuvii na fakkaata muuvii hindi. Wallahi arge gizee mana keessa taa'anii haasawanii enjoy na gosa bakka uummanni argee ni rakkaa'an. Waan san miliyoonaan hin argattu gizee walitti haasa'u uummanni kun akka itti mi'aawu. Wallahi qama'uudhaan yoo waa hunda argatan malee waan takka hin dhabne uummanni kun. በጣም ነው የሚመቹኛል ወላሂ ለአዚም bultii irratti hoo kabajaa fi jaalala deemi ilaali adeero. Bilisaan haasawti jaartiin isaanii bilisa gammachuun gammachuun jiraatti jaartiin nama Hararge maaliif akka ta'e hin beeku. Confidenceiin haasawti jaartiin isaanii rinciccee goda keessan teessu jaartii Harargee ilaali. Gizee jaarsa gartee miidhee irra maramti. Muqaa wal godhan hiitana gubbaa irraa buqqisti. Jaalala kannaadha. Allahu razzaaq kana rabbiin nama badhaasa. Ameerikaa fi Minisootaa Awustiraaliyaa deem dhaqi mana warra Harargee jaalala. Biyya keessa kottu gabbuu Harargee jaalala. በጣም ነው ደስ የሚሉት። Jaartiin isaanii ጊዜ haasawiti confidenceiin haasawiti. Ittiin haasawiti. በጣም ነው confidence የሚያወሩ jaarsa irraa abdii qaban. Jaarsa keenya immoo akka itti wal jaalan nuti qabatee garsiifti yoo fedhe. Romance isaanii በጣም ነው ደስ የሚሉት. Kiis isaaniitu adeeru. Akka itti wal fadhu warri Harargee jaarsaa fi jaartiin. Jaartiin isaanii rincicceen teessu goda keessa akkatti. Kun maali jaalala kabaja agarsiisa. Bakka dubartii fi dhiirti teenya. Atis nama anis nama wal kabajanii wal jaalatanii wajji jiraatan. Akka ittiin guddan. Hundi fataa ayyaanis itti haasofti. Jaarsaanillee babyyyee itti lubbuu itti. Qaaquu fi jinni hin beekamu. Kanaaf wal kabajuun wal jaalachuun diinagdee hawaasa kanaa kabajuun hedduu murteessaadha. Uummanni kun sin kadhanne ni dalagata ni dalagata sin kadhanne. Hanga sin kadhatanitti uummanni kun hedduu tujjaara jechuudha. Sin kadhanne warra dalagatu daaga hidha. Qananiin nuti nurra kuttee tiraaktaraan qonnu hin jirtu bara jira. Warra harkaan dalagu harkaan dalaga. Sii galee kanaaf warra daaga hidhu warra biyya jaalatu warra dhugaa jaalatu ummata kana tuttuquun mootummatti kaasuuf wanni isin hin goone hin jirtu. Abbichuun garuu obboleessa keenya. በጣም ነው የምንወደው siin jee bara. Kooriidarri misoomaa tokkollee Harargee lixaatiif baha keessatti nu hin dalagamne amma dura ganaa dalagamu deema. Jalqabbii Haramaa irraa eegalla. Ciroon eegalla. Galamsoon eegalla. Hundarra ni naannooti. Taraa idarsaal. Mootummaan maal isinii godhee akka farstan nuuf godha. Umaa rakkoon qabu. Mootummaa jechuun ana jechuudha. Leelaa alla. Akka hawaasni kun mootummaa fi nama jidduu garaagarummaa isin uumuuf halkanii guyyaa hirriba dhabdan ni beekna. Obsa qabna. Highway dalagamu jira mi'eessoo fi dirridaa jidduu ምንም ችግር የለውም. Uummata kiyya fayyada kunis. Dhiyoon tana haroo daleeni haroo guddoo. Humaa rakkoon qabu. Haa xiqqaattu haa guddattu. Bu'aa uummata kiyyaati. Hooggansa kana kabajuu mootummaa kana kabajuu jalatti yoo fayyadamne malee hin miidhamne. Walaakiin immoo walaakiin nama keenyaaf waan hin dhaamu jira. Hooggansa keenya ka Harargeetiif. Adeero uummata keessaniif jalatti nan fariirsina. Uummata keessan if jalatti hin fariirsina. Hooggansi Harargee lamaanii. Hawaasa hojii jaalalaa fi kabajaa uumuu qabdan. Wal adamsuu, wal jibbuu, miskiina roorrisuu dhiisuu qabdan. Hooggansi Harargee lamaanii. Miskiina roorrisuu, cinquu, humnaa ol maallaqa gaafachuu, humnaa ol gibira jaanii mataa dhukkubsuu irraa xiqqeessuu qabdan. Jireenya hawaasa kanaatti hojii balance waan ta'e as keessa dhalattee guddattee miti biyya biraatii dhufte. Hawaasa kanaaf yaaduun dirqama ta'a. Jibbiinsa hawaasa keenya irra deemu kun sin naasisu. Ummata miskiina harkaan jimaa jala qotee qotee ummata kanaaf hawaasa kanaaf yaaduun hedduu barbaachisaa. Gizee budaan gamaa gamanaa itti roorriftu kanatti isin ummata keessaniif dhaabbattanii ummata keessan tajaajiluu qabdan. Jaakkaa argatti mootummaa kana dura namni dhaabbatu hin jiru. Abiyyi በጣም ታታሪ ሰራተኛ ነው. Nama haalaan dalagu. Shimeenis hedduu jabaadha. Shimallis Abdiisaa. Ati jibbi feetu jaaladhu. በጣም ጠንካራ ነው. Nama obbolummaa beeku, nama obbolummaatti amanu. በመወያየት ነገሮችን የሚፈቱ ናቸው። Youngiidha. Generation kun akka manguddoo siyaasaa takijibduu fi maallaqa bartee sanaatii miti. በጣም የተረጋጉ ልጆች ናቸው። Amma warri aangoo irra jiru Harargee lamaan irratti keessatti giseen deema hoggansi baay'een dargaggeessa. በጣም smart, warra si hubachuu danda'u, warra si dhaggeeffatu, warra wal mari'attee rakkoo takka furuu wajji dandeessu. Warra dhakaa walitti hartee wal arrabsitoonii miti. በጣም ነው የሚያዳምጡት, si dhaggeeffatan. Hojii isaaniitillee sirnaan dalagu. Kun immoo cimee itti fufuu qaba. Garuu hawaasa ifii miskiina irraa dhalatan kanaaf yaaduun በጣም ወሳኝ ነው. Harargee lamaan keessatti kooniidara babbareedaa hedduu arguu feena. Hojiidha. Kun seenaan nu gaafata. Hoggansarraa haga jirtan osanii kursii gubbaa tattaa'u osoo hin taane hawaasa kana waan madaalu uummata kanaaf waa hojjechuun hedduu barbaachisaadha. Mootummaa kanatti nu kaasuudhaaf wanni isaan hin goone hin jiru. Faarsee bultoota Harargee isin maal isinii godhan, kooniidara kamtu naannoo teessanitti hojjetame, dhugaadha, hamileen nu tuqama. Mootummaa kana deeggaruudhaaf waan harkannes hedduu qabna. Uummanni Harargee uummata bilchaataadha. Warra yaa'itti amanuu miti. Warra jaalalaa fi kabajatti amanu. Warra kooniidara naannoo biratti hojjetameef illee haalaan gammadu keessa. በጣም ጊዜን isaan laale uummata bilchaataadha. Uummata akkanaa Rabbiin kiyya nan garsiif. Sirnuma mootummaa kanatti keessaa akka nuti mootummaa kaanu waa hedduu hojjetama. Sirnuma mootummaa keessa taa'ee hattuu leebaa buuzuu አለ. ብዙ ሌባ አለ. Akka nuti mootummaa kana fanjii dhoofnuuf የሚፈልጉ አሉ. Mootummaa kana keessa taa'anii warra dalagantu jira. Dhagahuu dinne, በጣም smart ነን. Miidiyaan nuti qabnus jaalalaaf kabajaa obbolummaa malee aysaran ni dhiifne. Rabshaa must go, must go, dachii buqqaasii irra marcha karaa cufi ni dhiifneemi. Dhakaan barni qaalee hedduu qaalee dhakaan dhakaan amma makiinaan tokko qarshii meeqa godha, 60,000 birr ምናምን ገብቷል እኮ. Makiinaa meeqatu karaa cufa? Karaa cufu tujjaara ta'uu qabda amma. Nuti amma maal irratti xiyyeeffanne? Diinagdee jabaachuu, wal dhagahuu, wal jaalachuu ni dhiifneemi. Must go, must go, must go jettanii gootaatanii biyyaa baatanii jechuu hundi keessa. Eenyulleen eenyuuf hin du'amu. Kanaaf uummanni Harargee sirna kana keessatti kabajaa, jaalala, obbolummaa, jimaa isaanii gurguratu, diinagdee isaanii jabeeffachuu, cimuu, barachuu, hojjechuudha. Kutaa biraatii wajjis kabajaaf jaalalaan jiraachuu. Immoo kan dhufeetti isin tuttuqe kun mootummaan waan kana ilaalcha keessa galchuu qaba. Akka mootummatti namni ka'uuf sheekaa akkasii dhimma kana siyaasaa keessa galchu siyaasaadha. Dhimma nama miliyoona kokkee qabuudha. ምንድን ነው የሚባለው? Naayiroobii Naayiroobii an dhaqee jiru hanga Taanzaaniyaa qofa. Warri jimaa dhoorkaa isaanuu ni fayyadaman. Ni dhoorkanii garuu ni fayyadaman. Naayiroobiin immoo Wiiliyaam Ruutoo 5 ሚሊዮን ዶላር ነው የሰጠው uummataaf jimaa dhaabaa jee. Ni kijibee naan jeetee miti. Naayiroobiidhaan jira gizee waan kana inni godhu. Kanaaf qama'uudhaan wanni nuti dhabne isin harkattan takka illee hin jiru. Hawaasni keenya ni dalagata, uummata keenyaaf diinagdeedha. Warra lafa gaara gaara kana qotee daaga hidhee ededa hidhee biyyeen akka hin dhiqamne waa meeqa dalagu uummanni kun በጣም ጀግና ናቸው. Ni qudhaafan uummata Harargee. Guyyaa takka tiraakteriin qotee amata gizee takka taa'ee nyaatu. Yoo jimaa dhaabe jimaa jala bakulee dhaaba, bakulee adongoree dhaaba, mixaaxis boqqolloo dhaaba, jimuma keessa. Maali uummanni akka dalagu jettanii ajaa'ibda. እኔ በጣም ነው የማደንቃቸው. ورب الكعبة. Kanaaf wal kabajuun በጣም murteessaadha. Jimaa qamuudhaan jaartii maarreen ta'u adeero fidi jaar torba tarreesse akkattiin aboo waan biraan na dubbisuu deema jirra, wallaahi wallaahi waan biraan na dubbisuu deema. Namtichi jimaa qama'ee deemee sijaaraa dhugee farshoo dhugee fincaanii fuutuu shoon isaan kaane dantaasaati. Nu naqatu sun dhimma keenyaa miti. Kajimaa qama'ee sijaara bul godhee gubbaan farshoo dhugee tuushoon isaa fincaanii fuu kan akkana hin jenne sun dhimma isaati. Haa gabaanya. Sun dantaa isaati. Washalaadoo maaltu naan geessan sun haa gabaanya. Sun nun galchu. Haqamee katara nama tasgabbaatti beekan nama qama. Tasgabbaa nama hin deddeemne. Safara keessattis ganda keessattis hin agartu. Bakka oduutii hin agartu. Haa ji'a afaan banee aduu keessa hin taa'u. Karaa gubbatti hin agartu. Yisaraal yeroo dalagu. Toora gizee hojiirraa bee xiqqoo ni gala mana isaanii ta'a muka lamaan takka qicni godha du'aa isaanii godhata yaa rabbi Allah ni jedha du'aa isaanii kadhata. Rafe nagaa kabajaa namaa waliin gahu. Namaan sakkaaraam safarutti sirabbi shattaa'e tasgabbaawaadha gizee deemu cal namattuu naasawu hedduu namni qaba. Ilmaan keessan didee yoo jima galee jimaa qama'ee jimaa qama'ee qama'ee jimarraa waan biraa haraaraa torba kudhan ilmaan qabu fadhiidoo teessan hidhadhaa sun dhimma keessan nu wajjin waliin qabsiisinaa jimaan baala goommana ni beektaa goommana goommana migib akkas. Keessa yoo sijaaraa fi farshoon gubbaan isa barbaachiftee karaa sun dhimma keessan. Kanaaf diinagdee fi qabeenya hawaasa Harargee kabajuun uummata Harargee kabajuun uummanni kun bakka sadaqaatiif bakka gargaarsatti illee warra isin dura dhaabbatu hin turre amma rakkoon jirtu maali? Diinagdee warra Harargetti dhufan kokkee nu qabuuf mootummaa kanatti akka fincilluuf siyaasa waliin qabsiisin haraama jedhanii adeera lubbuu nama miliyoona 20 yoon siyaasaa waliin qabsiisne maaliin wal qabsiisa? Akkan ani hin jiraanneef gizee ati halkanii guyyaa hojjette yaa miqqanya feetu sheeka ta'e feetu galabbatamaa ta'e. Uummanni kun akka hin jiraanneef diinagdee isaa dhuftee gizee kokkee qabdu siyaasaan gizee waliin qabsiisne maaliin wal qabsiisa? Washalaam. Biyya tana keessatti mallamadi yaalabbat wal kabajuu, wal jaalatu, obbolummaa saba fedhe ta'e. Inumaa Oromoo hundi hiyyoo fedhe. Amaaras haa ta'u, Benishaangul fedhu kafare haa ta'u, sila andannat waa'ee tokkummaa, waa'ee obbolummaa cimsu. Ati ka silaa amantii takka hojii qabnu gizee dhuftee kokkee na qabdu maal faayidaa na qabdu bulguudha malee ati ni bulguudha. Ni budaadha. Budaa jiruu namaati. Ati ka silaa salaat Allahu akbar jenne miila wal hin xuunee salaan nu gizee ati hirriba naa dhabde budaan jiruu namaa kana caalti ni jira. Hamaadha warri jennu silaa warra kaabaatii fi maarree ati Tigreen jirtu waa'ee jimarratti nuti takkaa nu dubbattee hin beektu bara. Hin dubban. Diinagdee biyya kanaati jedhanii bara. Ati ka silaa maqaa islaamummaa obboleessa kiyyaa himattee miila waliin xuynu kun diinagdee hawaasa kanaa lubbuu uummata kanaa gizee dhuftu budummaan tana caaltanii jirti ni salaabiidha. Ati ni salaabiidha malee. Kabaa'ira nurra keessa kijiba rabbii kijiba addunyaa fi akiraa sirra haa kaa'u. Namni qama halkaniif guyyaa addan beeku jettee bara. Fooq irraa if darbe jette. Jaartiin gammachiisu jette kijiba namarra keessa. Cubbu amantii islaamatti kun hedduu cubbu. Jaartii jimaa qama'ee farshoo dhugee yoo jaartiin gammachiifte dantaasaati yoo nama farshoo dhugu taate dantaasaati. Qama'aatuma nu dhale ganda keenya. Jaalalti akka nu bira jirtu filmii hindirra Shaarukii fi Salmaanuu akkasitti hin beekan jaalala. Jaalala argee akkasii jira. Jaarsi gizee alaa galee akkatti jaarsi itti fiidee maramtu akkatti wal dhungatan. Kiis jaalala mi'ooytu takka. Gizee jaarsaaf jaartii wajji haasa'u muu filima jettaan akka filimatti ilaala. Jaarsaaf jaartii biyya keenya harka walirra kaayatan waliin boonan. Akka itti das jiru bakka uummanni sun filmii namni karaa irra taa'ee karaa gubbaa namni deema haasawu haasawu namni kan gizee karaa ganama hirribaa ka'ee walitti haasaa karaa deemu akka itti mi'aawu muuvii jiin irkitti nama dha uummanni kun maali uummanni akkanaa wallaahi uummata argeen ganama gizee hirribaa ka'anii walitti haasa'anii ni mi'aawu haasawni isaan haasa'an kun ni mi'aawa maaliif akka ta'e hin beekan wallaahi al'aziim uummatuma akkam rabbiin uume wallaahi. Hojii aduu gubbaan ta'u miila addabanii. Nashaata qaba bakka ganamni si kenna ni wallisa faa gariin. Wallahi ni wallisa. Nashaata tokko qaba ganama gisee irrii bahe dinnan daaraa naan jechaa deema karaa kana gisee deema. Hanga maraataan keenya nama bohaarsu fayyaan nama nama isaanii nama bohaarsu. Warabbil kaaba biyya teenyatti karaa gubbaa gisee. Mukni hundi mukni biyya teenyaa hundi ni haasawa. Afaan mataa isaa qabaateeroo. Karaan maqiinaa ka deemu kun gammachuu mataa isaa qaba. Nama gisee kaanee akkatti lallaallu ijmaanuu akkatti. Maali amriin akkana? What is people? Jee wanni maraa dhufu uummata kanarratti awwaa malee miti jechuudha. Bataam smart na jechuudha. An jaalala. Warabbil ka'aba jaalala rabbiin duniyaa tana keessatti uuma keessaa tokko uummata argate. Gandummaan ani jinaan takkaa jiruu tiyya keessatti waa'ee gandummaa na haasa'u nan dhageenye. Eenyu wajjillee waa'ee gandummaa haasee wal takaraakkaree hin beeku. Garuu mi'aa uummata kanaa rabbiin nan dhiisu. Mi'aa fi jaalala uummata kanaa keessa dhaladhee guddadhee osoo ijaan akkatti agaru eenyummaa kiyya dho'isuun dhorka. በጣም ፍቅር ናቸው። Uummanni kun hedduu jaalala. ورب الكعبة. Kanaaf warri maqaa sheekkootiitiin deemtanii waan hin taane haasoftan diinagdee hawaasa kanarratti mootummaan tarkaanfii isin irratti fudhachuu qaba. Hedduu. Kanaaf miqqanyummaadha, budummaa hawaasa kana kaasuudha mootummatti. Diinagdee hawaasa kanaa tuquu mootummaatti uummanni kun isiniif ka'uu dide, yaa'ii godhuu dide, kooniidarri isiniin hojjetamne yaa faarsee bulaa nuun jettan nuun hojjetamin inshaallah boruu hojjetama. Mootummaan kun ብዙ ነገር እየሰራ ነው። Ilma namaati ni dhaqqaba. ምንም ችግር የለውም። Baalee haa dalagu, bakka biraa haa dalagu, Dirree Dawaa haa dalagu, Maarree haa dalagu, ደስ ይለናል። I'm so happy. Harargee lixaa fi baa keessatti harargee lamaan keessatti illee ni hojjeta boru ኢንሻአላህ የሚል ተስፋ አለ። Obboleessa keenya በጣም chance እንሰጠዋለን። Akka keessanitti bineensaa miti nuti. Mootummaan kun aangoo qabatee baatii lamatti gurra quba ittiin kaayyanne nuti uuu ittiin nyaachuudhaaf bineensa. 15 ዓመት እሰጠዋለሁ አብይፍ ኮኒደራ ሀረርጌ hojjetuuf yoo fedhe ምንም ችግር የለውም። Obboleessa kiyya. Oromiyaa keessatti bara 2030 akka faranjitti ni dhuma. Eerpoortii guddaa Oromiyaa keessatti hojjetama kun. Humaa rakkoo hin qabu. Biyya teenya keessatti waan biyya keessaa buqqee deemuu miti. Faransaayitti tolchutti hin jiru. Wanni Itoophiyaa keessatti hojjetamu waan Harargee keessatti hojjetamu jennee amanna nuti. በጣም የተማሩ ሰዎች ነን. Warra bal'isee yaadu. Budaa if qofaaf jiraattuu miti nuti. Humaa hin qabu. Ni hojjeta. Dhimma kanas mootummaan yaada keessa galchee uummata kanaaf illee kabajaaf jaalala akka kennuuf abdii guddaa irraa qabna jechuudha. Kadhaa miti ni beeka mootummaan akka kadhaa hin taane hundi. Ushururuu miti. Yaa qaala Abiyyi. Abiyyi በጣም smart ሰው ነው. Ni beeka. Onnee uummata Harargeetis ni beeka. Jaalala kabajaa isaaniitti illee ni beeka. Jaalalti isin bira biqiltee jedhee wanta na dhufe. Gaarii gaarii Abiyyi jeen dubbatan. Dhaloota ትውልድ dhaloota lafaa ol guddatu kanaaf jimaan gaarii miti jemma dura. Dhaloota balleessaa jira ትውልድን እያበላሸ ነው. Dhaloota jechuun ijoollee waggaa 18 gadi. Araadaa keessatti harku caalaa wanni mataa nama dhukkubsu hin jiru. Mangista ነው mootummaan akka mootummatti haasawu. Anis bari ilmoon tiyya akka qamaatu hin fadhu. Qaama 18 gadi. Bakka guddoo akkanaa geessu hin fadhu. Xankaarraa hin nama fadhu. Qaama 18 olitti mirga isaati waan fadhe haa godhu. Rabbiilleen irraa nan gaafatu. Seera mootummaa dhiisi. Kanaaf budummaa budaa jiruu namaa taatanii akkatti ummata kana ummata miskiina bakka gargaarsaa bakka masgiidaa bakka sheekootiitti gizee hunda mul'atu. Ummata nama jaalatu miskiina kana dhiisa. Urunguun dhiisa. Urunguudha isin. Urunguu akkanaa takkaan agarre. Ummanni kun hedduu gaariidha. Ummata nama jaalatu. Amma nuti an wanni dhaloota kanaaf dhaamu dhaloota kanarratti haalaan focus godhu jiru maali beekta baay'ina. Miidiyaa irratti illee waliin an post godhu. Jaalalaa fi kabajaa obbolummaa hawaasni kun akka baratu. Harargeedha. እዚህ ጋር ሀረሪtti ኮኒደራ hojjetama. Das na jaha. በጣም ነው የምደስተው. Nin gammada. Akka obboleessa kiyya dalagetti hin gammada. Amma waan ordiin dalage hararsan. Mucaa ummaan tiyya dhalte hangafaa dalagu jira. Hangafa kiyya. Dirree Dawaa dheete akkasuma Kadiir Joon. Waan obboleessa kiyya dalage እንደዛ ነው ማሰብ ያለብኝ. Dirqama adeerra kee dalaguu hin qabu. Adeerra kan kee qoftiin biyya tana keessa mootummaa ta'uu hin qabu. Obboleeyyan namoota biraa akka obboleeyyan keetii yaaduu qabda. Hojiidhaan namaaf quudhuu qabda. Saba fedhe haa ta'u. Waliif quudhuun dirqama kabajaa wal barsiisuu qabna. Jibba deemanii uuma jibba qofa laalaa ooluun jibba haasaa ooluun sammuu teenya gadi galoo nama godha. Smart መሆን አለብን. Hojii gaarii namni dalage takka namaa quudhuu qabda. Saba fedhe haa ta'u. Fedhu Kambaata haa ta'u, Hadiyyaa haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, Amaara haa ta'u. Waan gaggaarii dalagame takka dinqisiifachuu takka gartee. Namaat dalage homaa ችግር የለውም. Homaa narraa narra ta'u bara. Wal jajjabeessuu, hamilee walii godhuu, dadhabina namaatii fi kufaatii qofa haasaa ooluun sammuu teessan adongoree isin gootee jirti. Akka haarootitti gadoo guddachuu jirtan. Miqqanyummaan haaroota isin gootee jirti. Gadoodha guddachuu jirtan, ifin agartan, kuftan, caccabtan, adawwummaadha kun. Kanaaf namaa qudhuun namaa gammaduun poolitikaa qofa osoo hin tahin akka namummattuu ጥሩ ነገር መመኘት ጥሩ ነገር ማሰብ waan gaggaarii fiduun dhaloota kana waan gaarii barsiisuun isin warra maqaa siyaasaa baatee deemu kanaafuu isiniifuu hedduu gaariidha. Hammeenyummaa na qaraasisu jira. Abaluu du'e boo'icha. No. Jabaachuu. Jabaachuu. Abbichuu gaafa abbaan isaa du'e san kaabineen hundi ministeeronni ni dheena jedhanitti taaziyaa namuu karaa dalagaa teessanii jeen ifii dhaqe. ሰው እንደዛ ነው መሆን ያለበት። ሲገለ namni akkas ta'uu qaba. Wanni feete taateef dalagaan tee dhaabbachuu hin qabdu. Namuu የራሱን መስኩን ስራ ይዞ መጓዝ አለበት። Namuu hojii qabee waxxaree oofuu qaba. Daasii. Kanaafuu mi'a jaalala kabajaa barachuu feete uummata kana bira kottu. Waa hedduu haaseetiin jira isin tuqeetiin jira viidiyoo kana hundi keessanuu warri na laallaa jirtan share godhuun dirqama. Yookaan immoo gabra. Dafi share godhi hundi kan kee share. Dafi. Share godha. Share godha ba'uuf hin deema. Share argu. Hundi. Share godha. Hundi keessan share godha. Jaaloo juuz. Gabra. Share godhi. Hundi keessanuu. Kanaaf hedduun isin jaaladha. Obboleeyyan kiyya babbareedaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.